Majlisaa hojjechiisuu qofa osoo hin taane halluun majlisa keenyaa maal fakkaata? Akkasuma majlisichaaf maggaarajaa yookaan afaa an akkamii ho'aafne irratti bareeda. Har'aan tana majlisoota lama gara mana isaaniitti galchineerra. Akkasuma majlisa kana wajjin afaan kun naa deeme maal fakkaata? Komantii irratti nuuf ibsaa. Hanga dhumaatti nu waliin turaa. Majlisoonni lamaan galan kun maal fakkaata? Akkasuma warroonni majlisa Arabiyaa hojjechiifattanii haala kanaan ashagattanii ol kaawwachuu barbaadan ni ajajuu ni dandeessanii akka isin yaaddanii olitti mi'a gumrukii fakkeessinee ashagnee hanga isin farrashuu barbaadanutti isinii qopheessina. Egaa maamiloota keenya majlisni ashagame kun isaa argaa jirtan kana iddoo hojii keenyatti farrashnee kan ture gara mana isheetti feenee fi ashagnee ol keenyeefirraa maal kana qofaree akkuma argaartan kana siree dulaabaa akkasuma tiivistaandii siree firaasha ishee wajjin kunillee gara mana isheetti qabannee deemnee galchineefii jirra. Hundasaa baasii mataa keenyatiin hanga mana maamila keenyatti yeroo geessinu gammachuu guddaadha kan nutti dhaga'amu. Maarree warroonni majlisa Arabiyaa hojjechiisuu barbaadan akkasuma koonfartii ansoolaa biddilibsii halluu adda addaatiin warroonni mufaaja kennuu fi ajajachuu barbaadan koottaa waa hunduu iddoo tokkotti isiniif qophaa'eera. Maarree kana qofaa miti uffatoonni haareenyi har'aan tana galanillee halluu adda addaatan galanii jiranii adda babaasi warri jettan gaa har'aan tana deebii qabannee dhufnerra. Saayid Arabiyaa Majlis naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa Anadarraa magaalaa Adadirratti argamna. Chaanaalii kana laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan hojii Saayid Arabiyaa Majlis yeroo hundaa akka isin dhaqqaban godha. Saayid Arabiyaa Majlis. Hayyee maamiloota keenya akkuma beekamu majlisa Arabiyaa kanaa yeroo darbee iddoo hojii Saayid Arabiyaa Majlisetti isin daawwachiisaa akka ture ni beekama. Egaa majlisni kun afaan isaatii fi maggaarajaa isaa wajjin itoo farashamee maal fakkaata? Komantii irratti nuuf ibsaa. Har'aan tana majlisa argaa jirtan kana gara mana isaaniitti galchinee farrashnee jirra. Iddoo hojii keenyatti haala kanaan bareedee jira. Mana isaanii keessattuu maal fakkaata? Kana kan jechuu barbaade namoonni waannaa hojjechiifachuu barbaadan yookaan majlisas haa ta'u maggaarajaas haa ta'u afaas haa ta'u maachii innaa godhatan irra bareeda waan ta'eef of eeggannoo cimaa gochuu qabdani jenna Saayid Arabiyaa Majlis. Sababni isaas baasii adda addaatiif yeroo saaxilamtan mana keessan bareechifachuuf waan ta'eef bareedina mana keessaniifis maal fayyadamuu qabdan akkamitti fayyadamuu qabdan. Saayid Arabiyaa Majlis gaa har'aan tana deebii qabatee dhufeera. Hanga dhumaatti nu waliin turaa. Laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan immoo warroota hin dhaqqabneef dhaqqabsiisaa akkasuma namoonni biyya keessa fi biyya alaa taatanii chaanaalii kana hordofaa jirtan karaa sooshaal miidiyaa garaagaraatiin nu argachuu ni dandeessanii karaa waatsaappii, tiiktookii, imoo fi teelegiraamii akkasuma feesbuuk irraan Saayid Arabiyaa Majlis barreeffama iskiriinii gubbaatti argitan kanaan hoo sarchi gootan isiniif bahan hordofuu ni dandeessan. Meeshaalee manaa hundasaa iddoo tokkotti haala isin barbaadaniin isiniif hojjannaa mana keessan isiniif bareechina. Kanaafuu waaw maashaallah majlis ajaa'ibaa kana halluu addaatiin kan hojjetamee fi kaaree jaha majlisi kun kaaree jaha tiknasaa 25 kan hojjennii fi Ellii jedhama akka mana isaatti kan hojjenneef maashaallah mabruuk jenneen irraa obboleessa keenyanis kanaafuu kinoo faraarashaa fi bareechisaa fi jirra. Egaa majlisa kana wajjin afaa akkamiitu osoo afamee majlisa kana bareecha. Akkuma beekamu iddoo hojii keenyatti karaa seenaa keenyatiin ibsinee turre. Garuu obboleessi keenya yookaan obboleettiin keenya afaa kana kan qopheessaniifiru garuu maachii hin taanee fi komantii kennineefirraa isinoo maal jettan. Maaliif halluu majlisaa osoo afaa kana godhatee jiraatanii akka argaa jirtan kanaa olitti bareechuu danda'a ture. Kun garuu afaan isaa biluu bilaakii akkasuma majlisni immoo halluu daalachaati. Kanaafuu
wali hin ginne jechuudha. Wali hin ginne osoo majlisa jalqaba isin agarsiisaa ture san afaa sanatti fayyadamanii irra caalaa bareeduu fi danda'a. Afaan kun uffata biluu bilaakii majlisatiif malee kan ta'u kanaaf ta'uu hin danda'u. Nunis koomantii kennineef irraa garuu isaan jalqaba waan bitaniifu kana hin tilmaamne koomantii keenyas nu raafataniiru hin sirreessina jedhaniiru. Kanaafuu isinis warroonni Arabiyaa Majlisaa ajajuudhaan duratti warroonni ajajuu barbaadan jalqaba uffata Arabiyaa Majlisaa filattanii san booddee afaallee halluu majlisaa filattanii saniin bitachuu qabdanii jechuudha. Egaa maamiloota keenya Saayid Arabiyaa Majlis har'as uffatoota haaraa galchineerra maamiloonni uffata nu ajajan koomantiidhaan nu ibsanii turanii isaaniif jecha gaa kinoo akka argaartan kana uffata turkii kan bunnii fi ababaadhaan hojjetaman gaa halluu adda addaa galchineerra warri adda bittinneessii nutti agarsiis jettaniif gaa akkas isiniif bitteessinee zaraggaanii qofa agarsiisneerra innaa akkanatti marame nu galaa hin jiru warra jettaniif gaa kinoo kun uffata kana dura galanidha. Har'aan kana immoo uffata biraa dabalameera jechuudha. Ammas warroonni Arabiyaa Majlisaa ajajachuu barbaadan atattamaan maatii keessan ergitanii qofaa filachuu ni dandeechanii. Kanaafuu kana qofaa miti Saayid Arabiyaa Majlis biratti uffanni soofaa elliidhaaf ta'an galaniiru. Koonfartiin immoo abbaan ansoolaa lamaa ansoolaa tokko tiraasii lama wajjin galaniiru afaan arabiffaatiin lahaab isa jedhamu jechuudha. Egaa maamiloota keenya majlisaa argaa jirtan kun immoo gaa obboleettiin teenya yeroo darbee siree dulaabaa tiivistaandii firaasha wajjin nu ajajtee turte har'aan tana gara mana isheetti geessinee jirra. Akkuma beekamu majlisa ajaa'ibaa kana galchinee fi ashagnee fi jirra. Kanaafuu hojjechuu qofaa miti gaa akka jalaa hin qisaasofnes Saayid Arabiyaa Majlis hanga manaatti geessine yeroo raawwanne booddee hoo farrashamuu qabaate hin farrashnaa akkasuma immoo hoo ashagnee ol kaawwamuu barbaades ashagnee ol keenyaaf jechuudha. Kanaafuu osoo isin jalaa hin dabalin osoo gatii isin jalaa hin dabalin har'aan hojjechiisaa boruun hojjechiisaa osoo jechuu dhiistanii warroonni fedhii qabdan warroonni mana keessan ijaarrattanii mana keessan bareechifachuu barbaadan lafa jala ajajettanii haala argaa jirtan kanaan akka isin jalaa hin qisaasofnee ashagnee yeroo barbaadanitti immoo dhufnee haala ittiin lakkoofne saniin ashagnee ol keenyaaf jechuudha. Qulqullina viidiyoo kanaatiif ifama guddaa isin gaafannaa manni haarahaa kanaafuu manni keessa xiqqoo dukkana qaba ibsaanis immoo hin jiru ture. Kanaafuu ifama isin gaafanna. Egaa maamiloota keenya Saayid Arabiyaa Majlis hojjechuudhaan alattis akkuma argaa jirtan kana itti gaafatamummaa majlisota keessanii ajajoota keessanii fudhannee akka isin jalaa hin qisaasofne hin qoshoshnee akka argaa jirtan kanaatti ashagnee fi rattabne akka meeshaa gumrukii bahuu sanitti akka isin eegutti haala kanaan ol keenyaaf jechuudha. Kanaafuu har'a warru jechuurra warroonni ajajachuu barbaadan bilbila iskiriinii gubbaa jiru kanaan daareektii qaxxitaa nu bilbiluu ni dandeessanii akkasuma karaa waatsaappii fi teelegiraamii imootiin nu dubbisuu ni dandeessanii isin qofaa isin mana qofaa ijaarradhaa bareedina mana keessaniitiif jirra jedha Saayid Arabiyaa Majlis. Maal kana qofa obboleettiin teenya akkuma argaa jirtan kana tiivistaandii biffee waliin akkasuma kichin kaabineetii argaa jirtan kana gaa kichin kaabineetii baay'ee namatti toluudha. Qumsaaxinii akkasuma siree firaasha waliin diriisingii ishee wajjin haala kanaan hojjennee fi kan turre isallee gara mana isheetti erginee fi jirra. Akkuma argaa jirtan kana kunis gara mana isheetti galee fi akka jalaa hin qisaasofne haala gaariidhaan ol keenyee fi jirra jechuudha. Kanaafuu Saayid Arabiyaa Majlis meeshaalee qulqulluu fi bareedina qaban hojjennee hanga mana keessanitti baasii mataa keenyatiin ni geessina yeroo jennu waa malee miti maarree isin hoo hojjechiisuu ni barbaaddanii akkasuma nu daawwachuu ni dandeechanii
maarree koottaa Saayid Arabiyaa Majlis sa'aatii 24 haala isin barbaadanii isin keessummeessina. Akkuma beekamu siree ajaa'ibaa kanallee guyyaarraa kana gara mana isaaniitti galchineefi jirra. Mufaa jedha obboleessi obboleettiidhaaf gaa'ila qabdi. Firaashuma wajjin siree ajaa'ibaa kana mufaaja godhee fira obboleessi obboleettidhaafi kanaafuu kunis har'aa tana gara mana isaatti galeera jechuudha. Kanaafuu kana qofaa miti gaa Saayid Arabiyaa Majlis waa hunda iddoo tokkotti qopheessinee yeroo tajaajila maamiltoota keenyaaf kenninu gammachuu addaati kan nutti dhaga'amu jechuudha. Kinoo kunillee akkuma argaartan kana ribraabni isaa sibiilaan nuyi Saayid Arabiyaa Majlis hojii kamiyyuu naa hojjennu ribraabni keenya sibiila sibiilli isaatis sadarkaa isaa kan eeggate akkuma barbaanne hoorra yoo taalleessi kan gadi hin jenne jechuudha. Kan itti gaafatamummaa qabu jechuudha. Kanaafuu isinoo ajajachuun ni barbaaddanii maarree kottaa Saayid Arabiyaa Majlis biraa waa hunduu iddoo tokkotti qophaa'eera jechuudha. Maamiloota keenya majlisaa argaa jirtan kun immoo kaaree 12 abbaa teeknisa 30 kan hojjetame isallee xumurree jirra. Maarree viidiyoo taanuun hanga gara mana isaatti geessunutti maal fakkaata mana isaa keessatti isa jedhussi qabannee dhufna. Chaanaalii kana laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan yaada keessan koomentii irratti nuuf ibsaa. Waan nu waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Saayid Arabiyaa Majlis yeroo hundaa filannoo keessan haa ta'u.